Isin fatanaan maal isinii goote? Dubartii ni fattanennaan dubartii meeqaa fattanamu beekta deemu beekta? Dubartii 140. Dubartii 200 karaa bara. Dubartii 200. Usuulu salaataa finnee qawaayidul arbaan karaa isu jira. Usuula kanaan jalaa fattanuu deema. Aya. Ah. Huuruleyniin jannata keessa ni jirti. Taasii tanallee orijinaala taatee dhufti. Dubartiin asiillee akka huuruleyniin bareetti. Bareechaniiti inna ansha'naahunna insha'an jedhee Rabbi garaa jana kanii bareechanii keemikaala si diddibanii diddibanii wanni adii sun si addeessanii si fidan. Bareechanii jechuudha. Atillee si dheereessanii isiis dheereessanii. وقال تعالى والذين كفروا بآيات الله أجمي ادوبا غرتي ibiddi torba, balbalti ibiddaa torba, torbanuu gartee namayyuu bikka seenuu qaba. Munaafiqni bikka seenuu qaba, darkul asfal jaaniini, jahannam irraa maganfatu. Darkul asfal irra hama bikka yahudaa fi nasaaraan hin seenu, munaafiqaan seena. Innal munaafiqiina fi darkil asfali minan naar. Kanaafuu manni hidhaa qofa qofa jira. Jannaniis akkasii saddeet, balbala saddeettan akkasii jirti. Aya waqaala Allahu ta'ala walladhiina isaanawwan kafaruu kafran bi aayaati Illaahi ata rabbii kafran waliqaa'ihi qunnamtii rabbiitti kafran kafran ulaa'ika ya'isuu min rahmatii warra gartee rahmata rabbii irraa garaa murate wa ulaa'ika lahum azaabun aliim azaaba laaleysaa isaaniiti. Wastadalla الشيخ رحمه الله تعالى بقوله تعالى زعم الذين كفروا jee daliilfate. Wa ammaa iqnaa'u haa'ulaa'i almunkiriina bimaa ya'tii. Wa ammaa iqnaa'u quubsuun haa'ulaa'i warra gartee asii olii warra kaafira gartee eega duune hin kaafamnu jedhu kana, isaan kana gartee jecha quubsaa isaa kannuun almunkiriina warra gartee inkaaru bimaa ya'tii waan asii gadiitiin isaan gartee quubsina daliila itti himne jechu. Awwalan tokkoffaan anna amra alba's amriin gartee alba's kaafamiinsaa tun tawaatar tawaatara hadiisaan illee mutawaatir haadha hadiisu mutawaatir yoo jedhan tawaatir mutawaatir jechuun hadiisa tokkichaa sahaabaan 10 ol odeessitu mutawaatir jedhaniin deddeebi'ee sahaabaan hedduun odeessite. Aya mutawaatirun bihi Annaqlu anil anbiyaa, Annaqlu ka odeeyfame, anil anbiyaa jechuun naqlii godhame, odeeyfame, anil anbiyaa, anbiyaarraa, wal mursaliina, fil kitaabi al ilaahiyyati, kutubil ilaahiyyati jechuun, fil kitaabil ilaahiyyati, anbiyaarraa, ergamtootarraa, maal eega du'anii kaafamuu tana anbiyaa hin himin ni jirti? Hin jirtu. Rusultoonni hin himin ni jiraa? Hin jiru. Al-kutubul ilaahiyyat kitaabni gartee Rabbiin buuse kun cufti hoo ni dubbata. Kunuu ragaadha jechuudha. Wa sharaa'i samaawiyyatu shari'aan samii irraa buutu cufti eega du'anii kaafamuu irraa dubbatti jechuudha. Shari'aan takka takka hin khilaaftu. Warri dhugaan gartee Tawraatiif Injiil, warri Yahudaan gartee amma Tawraatiif Injiil qabdu kaafamiinsa warri duniyaa Ortodoksii hin diddu, Kaatolik hin diddu, Juush hin diddu. Eega du'anii kaafamuu. Firqaa biraa dida malee. Walii gallee mima? Aya. Watalaqqatuhu walii galan jechuudha. Watalaqqatuhu ni qeebalte umamuhum ummanni cufti bilqubuul qeebaluu irratti walii galan. Fakeyfa tunkiruunahu wa antum tusaddiquuna bimaa yanqulu ilaykum. Akkasi. Fakeyfa mee akkamitti? Yaa warra filoosofii jechuu bara. Ayyuhal kuffaar. Fakeyfa akkamitti tunkiruuna diddan? Wa antum isiniinuu isinuu tusaddiquuna ni dhugoomsitan. Bimaa yunqalu waan odeeyfamu. Ilaykum gama keessan anil filoosofii warra filoosofii gartee filoosofii ni beektanii warra filoosofii warra gartee kamatti waa tafalaasafu isaanirraa waan isin dhufe ni dhugoomsitanii waan ambiyaa irraa dhufe kitaaba Rabbii samii irraa bu'e kan akkamii diddaniidha. Kaafiraan dubbachuu daliila jechuudha. Filoosofii warra gartee jazbaa Liberation Front tayyaan takka hin beektanii yuunivarsiitii keessatti ijoolleen asumaa dhayitee bar maali qaama dhiqachaa ooluun maaluma gartee huccuu haaree uffachaa ooluun jedhan shaantaa meeqa galchite ijoolleen achumatti gurguranii taanis timboon dhuganii taanis hashiishaan dhugan yuunivarsiitiitti ijoollee akkasii hedduun maraate beeku jazbaa Liberation Front jedhaniin sigalee barnoota filoosofii kana ijoollee hedduu maraacha. Aya. وأنتم isin تصدقون dhugoomsitan بما ينقل waan odeeffamu إليكم gama keessan عن filoosofii أو صاحب المبدأ warra waa eegalu أو صاحب المبدأ jechuun warra gartee waa eegalu أو فكرة warra waa uumu jechuun warra waa uumu balaagalaa وإن لم يبلغ yoo isan geeyinillee ما بلغه الخبر وإن لم يبلغ yoo isan geeyin ما wanni gartee بلغه الخبر عن البعث خبرri gartee oduun isan geenye عن البعث kaafamiisarraa jechuudha لا في وسيلة النقل hariiroo gama gartee isa odeessuu irratti isan geenye namni isatti hime hin jiru ولا في شهادة الواقع waaqee waan amma jirullee agareen beeku nama du'e kaayee kakayee isin agaranii akka warra Banii Israa'el ayata gartee qaraanee Suuratul Baqaratti bar bikka shan ta gartee Rabbiin سبحانه وتعالى nama du'e kaasee garsiise warra Banii Israa'el garsiise moo garsiise garsiise jechuudha. Nabiyullah Ibrahim gartee كيف تحيي الموتى jeen Rabbiin أولم تؤمن Ibrahim hin amanneeti lakki amane ليطمئن قلبي sani cicciree akkasi kaasaa jechuudha Rabbiin سبحانه وتعالى أو كالذي مر على قرية illee warra ammaas gartee ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم ألوف حذر الموت biyya duutiin jira dhaynawi du'aa jeen karmattu achi dhumanii jechuudha. Eegasii kaas kun cufti maal si garsiisa jechuudha? شاهد الواقع jechuudha. Bakka duutiin jirree hin dhaga jeera walli isaanis akkas jedhu wallisu akkas biyya duutiin jirre isa jirti abbaa nama dhaqqabdi namayyuu. ثانيا lammaffaa أن أمر البعث amriin kaafamiisaatun قد شهد العقل aqliillee ragaa baatee jirti بإمكانه akka taatu aqliin ragaa baate بإمكانه ta'uu irratti وذلك من وجه وذلك san من وجه gara hedduudhaan sitti himnaa dhaggeeffadhu. Tokkoffaa كل أحد namni cufti لا ينكر kadiidu hin jiru أن يكون مخلوقا namayyuu ani makhluuqaa namni jedhu ni jira hin jiru. Tokkoffaa لا ينكر أن يكون كل أحد namayyuu لا ينكر kadiidu hin jiru أن يكون مخلوقا makhluuqa ta'uu namni hin jiru بعد عدم dhabamiinsa booda dhufnee bire هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. Amma nuti bishaan gartee duyda abbaa keenyaatii fi qoma haadha teenyaa irraa bahee garbee يخرج من بين الصلب والترائب maal irree nuti adama turree jechuudha. Bishaan lameensa walitti fidee sanirraa dhufe وأنه حادث haarawa guyyaa keessaa dhufe ilmi namaa kun بعد أن لم يكن duraan waan takka keessan turre nuti. Egaa dura isa qubachuu turre isa turte yoo sin jaan sigalee akka gartee Abdulqaadir Jeelaaniitu gaafa abbaan kiyyaa yoo tiyya fuudhu ni hin beeka jee warra suufii jaaban sigalee Abdulqaadir Jeelaanii gartee egisee warri Abdulqaadir Jeelaanii gabbaruutu waa cufa beekaa inni gara hayyoo isaa keessaa is gartee inni waa cufa beeka gaafa abbaan isaa hayyoo isaa fuudhu ni beeka. Ajaa'ibaa aya tanaafuu duuba. Falladhii khalaqahu, falladhii Rabbiin khalaqahu sii kana uume, isa uume, wa ahdasahu isa argamsiise, ba'da an lam yakun qaadiran eega nuti dandee'oo hin tahin jechu, nuu dadhabii, nu bar nu bar garaa haadha teenyaa keessaa gizee baanu nuu bar da'iifa bar, ba'da an lam yakun qaadiran eega gartee dandee'aa hin tahin isaa gartee da'iifa, alaa iyaadatihi bil awlaa eega gartee maali gaa bishaan du'aa sanirraa isa fide isa kaasuun hin dhibdi Rabbiin abadan abadan jechu. Kama qaala ta'aalaa wa huwa alladhii yabda'u al-khalqa, wa huwa Rabbiin alladhii yabda'u eegalu al-khalqa uumaa, summa yu'iiduhu eegasii isa kaasa, wa huwa ahwanu alayhi irra laaftu eegaluu san irra eegaluu irra isa kaasuutu gartee irra laaftu, eega du'e kaasuutu irra laaftuudha jechuudha. Waqaala ta'aalaa kamaa bada'anaa akka isin eegalletti awwala marratti awwala khalqin nu'iiduhu akkuma dura gartee uumaa teessan waan takka Aadama waan takka irraa odoo laalatiin uumeem Rabbiin akkasii bari itti yaadee laalame ajaa'iba fiiloo sammuu tana keessa oorsinaa warri addunyaa tanarra doktorri operaasyoona mataa godhu ni xiqqaata. Irra guddaan ammaas Islaama. Ispeeshaalistii warri makataa rifeensa mataa namaa kana baqaysu. Biyya faranjii tana gartee doktorri number one warra mataa namaa kana baqaysu beekadhu, warri qacolloo maallaqa argatu bira. Irra guddaan Musliima, ajaa'iba. Qaxxaranii naqan Ameerikaa biyya hedduu jechuudha. Fiiloo as keessa jirtu duuba yaa obboleessoo bara yaa bar Rabbiin akkatti uume ilma namaa kana. Si galee? Garaachi gartee kan hundi deemu kun yoo asii deeme mitira meeqa deema? Guddaadha. Egaa kanaafuu uumaa addaati jechuudha. Kamaa bada'anaa awwala khalqin nu'iiduhu wa'adan alaynaa lama sana alaynaa nurratti innaa kunnaa faa'iliin akkas daleeynaa jaa Rabbiin. Lammaffaa ragaan gartee kaafamiinsa kullu ahadin laa yunkiru azamata khalqi samaawaati kullu waahidin namni cufti laa yunkiru kadidu hin jiru azamata guddina khalqi samaawaati wal ardi guddina samii fi dachiidha likibarihimaa guddina isaanii eenyu feenyu samii fi dachii wa badiic eegaluu sana'atuhumaa dalaguu Rabbiin subhaanahu wa ta'aala isaan kana dalaguu eegaluu badii khalaqahumaa sina'atuhumaa isaan kana tolchuu dachii fi samii Rabbiin uumuu falladhii Rabbiin khalaqahumaa samii fi dachii uume qaadirun danda'e alaa khalqi naas ilma namaa uumuu. Maaliif uumaan ta samii fi dachiitii fi ta ilma namaa tam dura hamtu jee Rabbiin? Ta samii dura hamtu jee. La khalqu samaawaati akbaru min khalqi naas. La khalqu samaawaati akbaru min khalqi naasi jee. Uumaa gartee samii fi dachiitu asumatti haa dhaabnu. Kitaabni kunis dhumuu dide.